Haasawni isaan godhan kun ammoo gara biraatti fassarri biraa akka harkatu taasisanii jiran. Haasawa kanarratti angammachuun qabu akka hangaasatti. Haasawni kun haasawa sirna eeggatee fi adeemsa eeggatee je'een fudhadhu. Muummichi ministeeraa kanarratti dogoggoran je'eetiin ejjennoo qabaa jechuudha. Muummichi ministeeraa waan kana suduudaan jechuu hin qaban yoo jaarmeenni miidiyaalee jiran hunda keessa ka afaan Oromootiin Oromoodhaaf dalagu Oromoo nyaachisiisan ONN'n Oromoof dalagutti jiru Oromoon hundi ni beekte ka Oromoodhaaf dalagu jiru yoo beekames OMN'dha. OMN'n ammas qabsoo Oromoo keessa sadarkaa inni qabuu fi bakka inni hundinuu qabnuuf beekamaadha jechuudha. Saniifuu dubbiin ka OMN'if deemtu taatee mul'atti jechuudha. Isii tanaaf fudhatama na biratti hin qabu. Sirriidhaa miti. Lammeeffa warra silaa biyya keessaaf biyya alaa anilleen sittizina lamaan qaba. Anallee dabalachuu danda'a sanirratti. Ammoo gara miidiyaatiin yoo wal qabsiisnu taate dubbiin Jawaariif deemtii ta'ettu nama gurran qabneefuu dubbiin ni mul'atti jechuudha. Saniifuu tun dogoggoraa ta'ettuun qabaa jechuudha. Tun ejjennooti badiidha dogoggora ta'ettu. Tasanirra caaltuun moo ta'eeda halkan osoo saniif waywaachuu jirru osoo saniif namoonni dubbachaa jiranii osoo saniif namoonni mormaa jiranii yaada isaanii dhiyeeffachaa jiranii halkan edaa leelii walakka mana Jawaaritti bilbilanii tikateetiin bayachi jaanii koomaandartichitti bilbile san tun waan hangaasaadhaaf gadi liqimsamne waan ilma Oromoo ka qabsoo Oromootiif gadi liqimsamne waan abbaa fadheefuu gadi liqimsamne jechuudha. Abbaan koomaandartichi waan kana bilbilee security Jawaar san akka baatuuf itti haaseessan qabamee heeraa dhiyaatee nama isa ergesan ummata Oromootii fi ummata Itoophiyaa ummata Oromiyaa hundaaf beeksisuun dirqama mootummaa tanaatti tahaa jechuudha. Jawaar qabsoo Oromoo keessatti sammuu teenya ija keenya qarayyoo keenya Jawaar faarsuudhaaf ture. Kawaa meeqa jechaa ture gaafa xawalwaalloonnii fi gaararroonni shaneedhaa itti bobbahaa turan jechoota arraan tanaaf booda deebisuu hin dandeenye Jawaar irraa dhorkuudhaaf dubbachaa ture jechuudha. Warra qabsoo Oromoo gurgurachaa ture kan Jawaar hayyuu keenyarra bobbahaa turee fi qeerroo hoogganuu isaarratti itti duulaa ture Jawaar irraa dhorkuudhaaf ture. Kan jecha dubbachuu hin qabne hunda fi jechuu hin qabne hunda dubbachaa ture. Jawaar Mahammad ija teenya ka Jawaar ajjeesuu barbaadu anis Oromiyaa keessaan jira hoottuun ajjeesu inuma jechuudha. Wal diduu ni dandeenya yaadaan wal mormuu ni dandeenya yaadaan wal loluu ni dandeenya yaadaan ajjechaa lubbuutiif tika isa eegdu Jawaar shaneen ni barbaadde ajjeesuuf wayyaaneen ni barbaadde ajjeesuuf nafxanyaan ni barbaadde ajjeesuuf kattiinaaf ni barbaadde ajjeesuuf Jawaar diina hedduu ilmaan Oromootiif hojjechuu isaatii fi qabsoo tanaa fi tujjaara meeqaatu naggada dhabee taa'u jira. Maqaa jijjiiramni kun dhufeef kun hundi isa ajjeesuu fadha. Nama namni kun hundi ajjeesuu barbaadu tikasaa halkan leelli za'aa lamarratti itti bilbilanii baachi kabiraallee isaan goonu koomaandartichi jee kun diina ilmaan Oromooti. Diina jijjiirama kanaati diina keenya hundaa jechuudha. Dogoggoraa miti kun badiidha. Koomaandartichi kun akka jiru mirkaneeffanne nuti. If booda jechuun hin jiru tanarratti. Yoo du'a taatee isaanii sittiin ida'ama. Qabsoof biyya gallee jechuun jirraa bara. Ka Jawaar ajjeesuu barbaadu hoottaa nuus ajjeesa. Ka Jawaar dhabamsiisuu barbaadu hoottaa nuus dhabamsiisa. Akkuma Abiyyi falminutti Jawaariifis falmina.
ijatana isaan lachuunuuf tuqaa isaaniin barbaannu irrina gizee Jawaar qabaate nu homanna qeeqamuu gizee qabaate Jawaar ni qeeqanna ajjechaan ammoo roorroodha tun ajjeesuuf isa yaaduun tun roorroodha tasuman fudhannu jechuudha abbaa fadhe taanaan biyya tanaatu walitti garagala malee Itoophiyaa jedhamtu tanaatu bittinnaawa malee abbaa fadhe taanaan qooda jijjiiramaa keessaa qooda leencaa qaba qooda haqaa qaba kabajamuu qaba ulfeeffamuu qaba qooda isaa harkachuu qaba arraanta nama saraa keessa ka garagaggalan hundi isarra hojjetaniiti miti isarra haqa qabaataniiti miti wali dhiyaadhaa Lammaa fi Abiyyii fi Jawaar wali lolinaa jee wanni asirra gizee hedduu dubbachaa oltuuf waan sab'inaata akka nutti hin dhufneef wanni gizee hunda Lammaa fi Abiyyii fi Jawaar sunsuma keenya kadistii waan nu affeelu isin sadee wal diduun dandeessan jee amata tokkoo fi wayyuutuu asirratti dubbachaa ture kakaan tanaaf na arrabsu kakaan tanaaf na xiqqeessu asirratti dhaabbadhee dubbachaa ture akka isin xiqqeenya arraantana keessa seenne kana keessa nu munneef wal nyaatanii nu mohachiisu yaatan wal gattaniiti nu xiqqeessu yaatan maaliif jecha waan ummanni ifii wal bulchuun dandeessan nuun jaan ragaarra bahaa jirtan waan ummanni ifiif wal duran deemuun dandeessan jaan ragaanurra bahaa jirtan ija teenya tana Jawaar tuqamuun ta'u tasuma akkuma gizee Lammaan waa ta'e jan dinnutti akkuma gizee Abiyyi waa ta'e jan dinnutti akkuma gizee Jawaar ammaan tana roorroo isaan fudhannu jechuuti abbaa fadhe taanaan muumicha ministeeraa taanaan badi qabdaas hin jenna jechuu tanarratti sirraa gadi hin qabnuti bakka haqni jiru haqa walitti himneeti agabuu bullaboo lubbuu tana rabbii tokkichaa fuudhaa haa fuudhu laman jiraannu addunyaa tanarratti haqa walitti himnee jiraannaa jechuu sodaan qabnuti tanarratti masaraa keessa jaarraan nu seene gizee nu bar ilma Oromoon nu seene jechuu keenya nuti masaraa keessa waaqoon nu seene gizee nu bar qabsoo waaqoon loleefsan ilma Oromoon nu seene jechuudha wal afaan deebitanii halkalleelli security wal biraa fuutanii wal jeesuuf immoo wal gatuuf immoo maali karoorri keessan maaliif waan fudhatama ilmaan Oromoo hunda biratti hin qabne jechuudha for that reason commandertichi waan kana bilbilee godhe abbaan waan kana raawwate abbaan waan kana dubbate gadi bahee mootummaan naannoo Oromiyaadhaa qabee heeraaf dhiyeessee isa san nama ergee fi nama ajajatti dabarse beeku qabnaa jechuudha namni san nama hayyuu keenya nyaachuu deemu nama beekaa keenya nyaachuu deemu hulaa olin cufattanii hanga feetanii boksii maa olin tubne hay maanga haqistanitti walitti nimne hulaa cufattanii telefoona waliin qabdanii maaliif hulaa cufattanii hanga deeqifattan walitti nimne waltuffiin isin yaataniin tun eessaan nu ga'uufi naasii ol aangoo qaba naasii ol jiraan isin yaataniin tun eessaan nu ga'uufi lubbuu meeqaatu arraan tana bade lubbuu meeqaatu arraan tana ajjeefame maaliif haya maallaqnillee maallaqa naggadnillee naggada karaa cufamuuf jinniin umaatii miti kun ammoo lubbuun arraan tana baate tun deebiti ilmaan Oromoo iddutti moo saniifu mootummaan guututti badii keessa jirtan isiniin jenna jechuudha mataan gajalaatti badii keessa seentan isiniin jenna jechuudha hanguma gaafa haqa qabdan isin dhorkinu gubatii qabdan isinitti himnaa jechuudha cerbe dhagaa yoo tanaaf aartan irran kaayenne nuti khalees qabsoo ummataatiif dubbachaa turre arraas qabsoo ummataatiif dubbannaa jechuudha no regret waan kana irratti haqni nuti yaanuuf isiitana jechuudha dhugaan nuti yaanuuf isiitana isin harka wal qabatee deemu arkuu barbaanna malee isini wal ajjeesuuf walitti halkan security wal jala yaamu dhaga'uuf arkuu hin barbaannu isini wal faarsu dhaga'uu barbaanna malee isini wal arrabsu dhaga'uu hin barbaannu nuti isini wal badhaasu arkuu barbaanna malee isini wal xiqqeessu arkuu hin barbaannu nuti isini wal kuffisuuf hojjetu arkuu hin barbaannu nuti quufne tana bara meeqa garree jirra tanaafu mootummaan teenya
mootummaan ODPdha hoggansi ODPdha caasaa samasii keessa yoo warra waan kana godhe quban qabaanne taate as baasaa koomaandarticha immoo nuti approve godhe bilbilee namichi baqa bilbilee namichi waan bilbileef nama isa bilbilchiis nama waan kana isa goosise gabbee yaa dubbatu yaa qabuudha isa hidhuudha isa yoo ergama biraa qabaates isaatu hima yoo mootummaa keessa nama isa erga qabaates isaatu hima yoo nama biraa qabaates isaatu hima